fayyada wantoota keenya guyyaa har'aan tanaa wanta barbaachisaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Erga YouTube banannee chaanaalii keenya verify gochuun dirqama keenya jechuudha. Verify yoo hin godhin terminal irra kaawwachuu hin dandeenyu viidiyoo keenya jechuudha. Waa'ee viidiyoo keenyaa kan ittiin ibsinu terminal irra kaawwachuu hin dandeenyu jechuudha. Viidiyoo daqiiqaa 15 olii yookiin daqiiqaa 11 oliis gadi lakkisuu nuuf hin hayyamu jechuudha. Kanaaf dirqama Chrome keessaan YouTube keenya yookiin emailii keenya verify gochuun dirqama keenya jechuudha. Kanaaf guyyaa har'aan tanaa wanta qabadhee isiniif dhiyaadhe akkaataa YouTube keenya verify itti goonu jechuudha yookiin emailii keenya verify itti goonu waan ta'eef emailii keenya verify gochuudhaaf Chrome keessaan YouTube studio keessa seennee verify goona waan ta'eef akkaataa YouTube studio keessa itti seentan asumaan isin argisiisa. Kanaaf namoonni YouTube chaanaalii kanaaf haaraa taatan marti keessanuu gara YouTube chaanaalii kanaa dhuftanii subscribe gochuun maatii YouTube chaanaalii kanaa ta'uu hin dagatinaadha. YouTube chaanaalii kuni waa'ee barnoota YouTube walitti aansee hordoftoota isaatiif gallakkisaa jira waan ta'eef isinis barnoota baay'ee akka irraa barattan abdiin qaba. Galatoomaadha warreen subscribe gootaniis. Kanaaf viidiyoo kanaa waliin turtii gaarii. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota YouTube chaanaalii MHapp guyyaa har'aan tanaa barnoota akkaataa verify itti goonu qabadhee dhiyaadheetiin jira turtii gaarii. Jalqaba wanti nuti goonu Chrome application Chrome keessa seennee bakka search kanarratti youtube.com jennee search goonaa jechuudha. youtube.com jennee bakka search irratti barreessinaa jechuudha. youtube.com jennee ergasii search goonaa jechuudha. Ergasii kunoo bifa kanaan nuuf dhufeetii jira jechuudha. Bifa kanaan YouTube Chrome keessatti argamu nuuf dhufeetii jira jechuudha. Browserowwan adda addaa keessatti YouTube ni argama. Isa bifa kana fakkaatutu argama jechuudha. YouTube kan fakkaatutu argama. Browserowwan hunda keessa search yoo goone bifa kanaan YouTube kun nuuf dhufaa jechuudha. Ergasii mallattoo Chrome irratti argamu tuqaa gama harka mirgaa jiru irratti tuqnee desktop site kan jiru irratti click right goone garatti aanitti dabarraa jechuudha. Desktop site irratti erga right goonee booda YouTube desktop site fakkaatu Chrome irratti nuuf fidaa jechuudha. Kan desktop site ta'e nuuf fidaa mee haa bal'isu. Kunoo YouTube Chrome keessatti argamu kana fakkaataa jechuudha isa desktop site ta'e. Ergasii ammas maal goonaa profile keenya bakka irratti argamu irratti click goonaa jechuudha. Bakki profile keenya irratti argamu irratti click goonee wanta inni nuuf fidu ilaallaa jechuudha. Ergasii kunoo bifa kanaa wantoota adda addaa nuuf fideetii jira jechuudha. Nuti YouTube studio kan jedhu barbaannaa jechuudha. YouTube studio kan jedhu barbaanna kunoo sadaffaa irratti argamaa jechuudha. YouTube studio kan jedhu sadaffaa irratti argama. YouTube application YouTube studio osoo hin ta'in application Chrome keessatti argamu jechuudha. Kan YouTube Chrome keessatti argamudha jechuudha. Erga irratti click goonee booda create channel kan jedhu kana irratti click goonee dabarraa jechuudha. Step kana barsiiseetiin ture rakkoon qabu jechuudha. Create channel jennee dabarra. Erga dabarree kunoo welcome to YouTube studio nun jechaa jira jechuudha. Kanaaf YouTube studio Chrome keessatti argamu irra dhufnee jira jechuudha. Osoo application YouTube studio hin ta'in continue jennee kunoo jechuudha. Kana fakkaata studio Chrome keessatti argamu kan settingiiwwan hundaa'u irraa sirreeffannu jechuudha. Wantoota adda addaa as keessaan raawwannaa jechuudha. Settingiin kun baay'ee isin fayyada. Step kana qabadhaa yeroo hundaa'u step kana hordoftanii Chrome keessaan stuudiyootti dabartuu jechuudha. Ergasii settingii mallattoo settingii barbaannaa mallattoo settingii profile keenya biratti argamu irratti click goonaa jechuudha.
mallattoo setting irratti erga click goonee booda gadi deemnee channel kan jedhu kanarratti click goona. Channel kan jedhu kanarratti click goonee channelii keessatti basic info, advances, future, eligiment kan jedhu kanarratti ammas sadaffaarra kan argamu isa irratti click goonee kunoo future that phono verification kan jedhu kanarratti enable hin taane jechuudha. Akka tokkoffaa irratti default featurein kun enable ta'ee jira jechuudha. Inni lammaffaa kun enable hin taane enable gochuutu nurraa eegama jechuudha. Mallattoo sanarratti erga click goonee kunoo verify phono number jedhee nu dhufeeti jira. Kanaaf bakka kanarratti click goonee verify goonaa jechuudha. Maaliif nu fayyada yoo jettanii garanatti kunoo argaa jirtanii viidiyoo daqiiqaa mini 15 olii gadi lakkisuu fi hin danda'amu. Tembeelonni akkasumas live streamii wantoota adda addaatiif yoo verify goone itti fayyadamnaa jechuudha. Kanaaf mallattoo verify jedhu irratti click goonee gara Chrome-matti ammas yoo nu gaafate Chrome irratti open goonee gara itti aanutti dabarraa jechuudha. Amma steepii 2 qofatu nu hanqata. Lamaan kana guunnee xumurannaa jechuudha. Ammas akka isinitti mul'atuuf. Kanaaf kunoo phono verification step 1 and 2 guunnaa jechuudha. Step 1 maali? Message koodiin nuuf ergamu textiidhaan akka nu ergamu text kan jedhu irratti gurraachomsinaa jechuudha. Inni lammataa immoo biyya keessa jiru country select your country kan jedhu biyya keessa jiru filannaa jechuudha. Isa sadaffaa irratti immoo phono numberiidha jechuudha. Biyya keessa jiraannu erga filannee ani Itoophiyaadha. Ergasii lakkoofsa bilbilaa kiyyaa itti galchaa jechuudha. Ergaan itti galchee get code kan jedhu lakkoofsa bilbilaa kiyyaa gadi jira. Isa irratti click godhee gara itti aanutti deema. Ergasii kunoo koodiin suni get code kan jenne sana asirratti barreessina. Message keessa seennee application message keessa seennee yookiin gubbaarraan gadi qabnee ilaalannee application message keessa yoo seenne rakkoon qabu yoo si alama nu ergame isa lammataa filannaa jechuudha. Message isa lammataa nu ergame yoo ergamuu didee immoo irra deddeebinee lakkoofsuma asitti galchinaa jechuudha. Ofii isaatiif nu erga yeroo sana daddafee nu ergaa jechuudha. Koodii sana fuunee asitti barreeffanna. Koodii sana fudhannee asitti barreeffannaa jechuudha. Yoo gubbaarraan isiniif dhufuu didee application message keessa seentuu jechuudha. Gidduudhaan baatanii application message keessa seentanii kunoo lamatu na ergame isa lammaffaa tan fayyadamaa jechuudha. Inni tokkoffaa gubatee jira waan ta'eef. Isa lammaffaa sana fuutanii bakka kanatti galchitu jechuudha. Koodii si ergame sana bakka kanatti barreeffataa jechuudha. Koodii si ergame guututti erga barreessitee booda submit kan jedhu kanarratti click gootee xumurtaa jechuudha. Erga submit gootee bakka submit jedhu sanarratti click gootee xumurattee jirta. Kunoo phono verified, phono numbers has been verified jedhee nu xumurannee jirra jechuudha. Phono numberii keenya verify goonee jira yookiin emailii keenya verify goonee xumurree jirra jechuudha. Kana fakkaatu turee barnoonni keenya kanarraa haga barnoota biraatiin agarutti nagaan naa tura.